alaafi aanaalee Afaar kanneen biroo keessatti wal waraansi kan gaggeeffame baatii muddee keessa ture. Wal waraansa kanaan magaalaa Ab'aalaa fi naannoo ishee jiraattota jiran irra miidhaan guddaa dhaqqabu, lubbuun namaa darbuu, qabeenyaan barbadaa'uu fi kanneen kuma hedduu ta'an manaaf qe'ee ofii irraa godaanu mootummaan bulchiisa naannoo Afaariif waajirri Hajaalaa Tigraay yeroo sanatti ibsanii turan. Bulchiisa naannoo Afaaritti bulchaa godina lammaffaa akka ta'an obbo Mohaammed Indiriis yeroo sana raadiyoo Sagalee Ameerikaa fi ibsa kennaniin hidhattoonni Tigraay magaalaa Ab'aalaa irratti haleellaa meeshaalee gurguddaa fi wal waraansa guyyoota hedduuf gaggeessan jedhanii jiraattonni kuma hedduu ta'an godaananii siviilonni ajjeefamuu dhaabbatoonni mootummaa fi kanneen biroo tajaajila kennan barbadaa'aniiru jechuudhaan ibsanii turan. Waajirri hariiroo alaa kan bulchiisa naannoo Tigraay gama isaatiin ibsa baaseen magaalaa Ab'aalaa keessatti namoonni dhalattoota Tigraay ta'anii fi afaan kutaa sanaa dubbatan 250 ol eenyummaa isaaniif jecha qofa gara jabinaan ajjeefamuu abbaa warraa 900 caalaan kanneen dhalattoota Tigraay ta'an baqatanii Tigraay seenuu isaanii akkasumas kanneen lakkoofsi isaanii hin beekamin dhalattoonni Tigraay hidhamanii gara magaalaa guddaa bulchiisa naannoo Afaar Samaraatti geeffamuu fi haala gara jabinaan guutame keessa jiraachuu malu jechuun ibsa baaseen hubachiisee ture. Kanas raadiyoon Sagalee Ameerikaa yeroo sanatti gabaasee ture. Ajjeechaa yeroo sana gaggeeffame ijaan arganii miliquudhaan ega ba'anii booda qabamanii konkolaataatti fe'amuu isaanii kanneen ibsan dhalattoonni Tigraay adda baafamanii baatii muddee dabre bakka Maaggoriyaa jedhamuun waamamu kan cina mooraa waraanaatti argamu geessamanii dirree irratti gatamanii akka jiran dubbatu. Daa'imman, haadholii fi maanguddoonni kana keessa jiran dhukkubaa fi du'aaf saaxilamanii akka jiran dubbatu. Muddee 14 bara 2014 dhalattoota Tigraay kanneen kuma hedduu ta'an waliin gara Samaraatti geessamanii akka turan kan ibsan namni tokko nageenya koof jecha maqaan koo akka dhahamu hin barbaadu jechuun gaafatanii jiru. Dubartii fi dhiira addaan baasanii mooraa guddaa dallaa qabu keessatti nu eegaa jiru. Ani Ab'aalaa keessattiin dhaladhee guddadhe. Gaa'ilaa fi ijoollee qaba. Haadha warraa isaa fi ijoollee isaa waliin fagoo irraa wal ilaaluu irraa kan hafe qaamaan wal bira ga'uu akka hin dandeenyeef umriin isaa 40 keessa akka jiru kan ibsu hidhamaa kabiraan muddee 9 bara 2014 kallattii adda addaan wal waraansi akka jalqabame sana booda hidhattoonni Afaar nama ajjeesuu jalqaban jedha. Namoonni nuti beeknus ajjeefamanii karaarratti gatamanii argeen jiraa jedha. Jiraattota siviilota ta'an kan ofii koollee beeku reeffa isaanii daandii irratti gatamee argeeraa jechuudhaan maqaa isaanii tarreessee jira. Kanneen ajjechaa kana gaggeessan irra caalaan kan bifa isaanii arganii hin beekne afaan Afaar kanneen dubbatan ta'uu ibse. Attamitti gara Samaraatti akka isaan geessan ennaa dubbatu. Konkolaataa fe'umsaa wal harkisaa deemu 37, autoobisii 2 fi konkolaataa Isuzuu 3 nu fe'anii bakka mooraa raayyaa ittisaa cinatti argamutti nu geessan. Ijoollee, dubartoota, maanguddootaa fi dargaggoota galmoofamne gara 2012 taanu gamasitti nu geessan. Dhalattoota Tigraayii fi kiristaanota qofa turre. Aduun isaa hamaadha. Gaaddisa waan jedhamuun qabu. Maanguddoonni kan keessa buufatan jedhame koleejii fayyaa fi manneen kan biroon 6 jiru. Kophee keenya nurraa baasanii baatii 2 faana miila keenyaa hanga madaa'utti humna addaa Afaartu nu eegaa ture. Uffata jijjiirra nu hin qabnu, waan irra ciifnu hin qabnu, baatii 2 guutuu lafarra nu ciibsanii nu gidirsan jedha. Daa'immaniif maanguddoonni umrii dheeraa sababa dhukkubaa fi beelaan du'uu jalqaban jedhu hidhamtoonni kun. Buskutii loltoota irraa hafe nuu kennu sanaan ala gabuu jirra. Har'allee dubartoota 2 du'ee jedhaniiru. Walumaa gala iddoo kana ega dhufne as namoonni 76 du'aniiru. Bakka kosii itti gatanitti namni 10 qofti deemee akka awwaalu taasisan 2-3 ennaa du'u boolla tokkotti awwaalamu kana keessa jirraa jedheera. Baatii 5 keessatti fannoon diimaa yeroo 2 dhufee akka isaan ilaale daakuuf zayita kan kennan ta'us. Ituu hin argatin akka jiran dubbatu.
hanqina bishaanii guddaan akka jiru keeri Itiyoophiyaa jarmayaan jedhamu xiqqaatus bishaan dhiheessaa akka jiru ibsuun rakkoo guddaan dheebuu bishaanii fi ho'a aduu ta'uu dubbatan. Daa'imman immoo qulqullinni dhabamuu irraa kan ka'e cittoon isaan fixee hanga lubbuun isaanii darbuu ga'aniiruu jedhe. Kaminaa gargaa zayiroo abbaalii ta'anii ni illee midhaanii illee qulqullina garaas minni kan illee qararri illee. Wallaansi fayyaa akka hin jirretti lakkaa'ama. Dawaan hin jiru. Duwwaadha jechuun ni danda'ama. Gama kaaniin mana murtiitti tuun dhiyaatiin baatii shan guutuu isaanii dubbatu. Komishinni mirga namoomaa kan Itiyoophiyaa guyyaa 10 dura naannoo sana dhaquun akka isaan daawwate garuu hanga ammaatti homaa itoo hin dubbatin turuusaaf komataa jiru. Daayirektara komishinichaa akka ta'an Dr. Daani'eel Baqqalee dhaqqabuuf raadiyoon Sagalee Ameerikaa bilbila harka isaanii irra deddeebi'ee bilbiluus hin kaasan. Koree fannoo diimaa akka sadarkaa addunyaa damee Itiyoophiyaaf keeri Itiyoophiyaa akkasumas bulchaa bulchiinsa naannoo Afaar Obbo Awwal Arbaa akkasumas itti gaafatamaa biiroo kominikeeshinii naannoo Afaar Obbo Ahmed Kolaayta bilbila harka isaanii irra deddeebi'ee bilbilamuus hin kaasan. Argannaan fudhannee dhiyaannaa jedha. Oduu gabaasaan raadiyoo Sagalee Ameerikaa Gabra Madin.